Hayya akkam jirtan hordoftoota keenya kanneen ramee online irra hordoftan nagaa keessanii nagaan keenya kan kabajaaf jaalalaa iddoo jirtan hundatti sinaa ga'u. Egaan hordoftoota keenya viidiyoo har'aa keessatti kan isin argisiisu akkamitti Facebook translate afaan Oromootti akka godhatan isin agarsiisa. Translate yeroo isin jedhu guutumaan guutuutti afaan Oromootti hiikoo osoo hin ta'in maxxansa afaanota biraatiin maxxanfaman akkamitti keeyyata lammaffaa irratti keeyyanni jalqabaa afaan fakkeenyaaf Ingiliffaa ta'u keeyyata lammaffaa irratti ammoo akkamitti gara afaan Oromootti jijjiirtan akka jijjiirtanii fi akkasuma immoo koomentii afaan biraatiin barreessite akkamitti gara translate gara afaan Oromootti hiiktan akkamitti akka hiikuu dandeessan kan isinitti argisiisnu ta'a. Fakkeenyaaf maxxansi tokko afaan Ingiliffaa yookiin afaan Amaaraatiin yoo maxxanfame xiqqoo yeroo gasiitan ammoo akkamitti akka translation isaa yookiin hiikaa isaa akkamitti akka argachuu dandeessan kan isinitti argisiisnu ta'a. Garas darbuudhaan duratti chaanala Ramee Online faaraa warroonni taatan anaa dhufu baga nagaan dhuftan jecha subscribe akka gootan akkasuma immoo viidiyoo keenyas like share gochuu akka hin irraanfanne gamanumaan isin yaadachiisna. Amma kallattiidhaan gama barnoota keenyaatti darbinu. Yeroo gara barnoota keenyaatti darbinu duraan dursa Facebook keessan ni banattu. Amma fakkeenyaaf Facebook keessa yeroo haala kanaan banatan amma maxxansa afaan Ingiliffaa barbaanna jechuudha. Ka afaan Ingiliffaa isaa ta'u fakkeenyaaf as Manchester City kanarratti fakkeenyaaf kilaba Manchester City Premier League Englandidha. Amma fakkeenyaaf let's finish this kaedu kana gara gadiitti si translation bakka dhukan batte yeroo cuqaastan gara afaan Oromootti jijjiirama jechuudha. Kun akkuma argitan mee kan haafixnuudha. Akkuma argitan kana akkamitti bifa kanatti akka jijjiiruu dandeessan isinitti argisiisna. Akkasuma immoo viidiyoolee garaa jalatti fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf kuni afaan Amaaraatiin barreeffame kan afaan Amaaraatiin barreeffame kana hamma tokko afaan Oromootti hiikuudhaaf iddoo C translation jedhu kanarratti ni cuqaastu. Kana booda kennu akkuma isin amma argitan bakka kanarratti amma afaan Oromootiin hiikamee jira jechuudha. Dhibbaan dhibbas ta'uu baatu hamma tokko gara afaan Oromootti jijjiirameera. Akka dhibbaan dhibbatti immoo gara afaan Oromootti jijjiiramu adeemsa keessa waan kana Facebook ni sirreessa. Akkasuma fakkeenyaaf miidiyaalee garaa irratti isin argisiisu. Fakkeenyaaf amma akkuma argitan kana isiin tuni afaan Ingiliffaatiin barsiisu jirti. Isii amma afaan Ingiliffaatiin barsiisu tana koomentiiwwan namoonni kennan kunniin afaan Ingiliffaatiin kennanii garuu amma automaatikaalii gara afaan Oromootti jijjiirameera jechuudha. Akkuma amma argitan koomentiiwwan isiidhaaf kennaman gara afaan Oromootti kan jiru afaan Oromootti hiikameera jechuudha. Kana gochuudhaaf erga hammana isinitti argisiise kana gochuudhaaf iddoo tuqaa sadan kanarratti ni cuqaastu. Yeroo cuqaastan as jalqaba irratti setting and privacy irratti ni cuqaastu. Ergasii iddoo setting kanarratti click gootu jechuudha. As iddoo transport post jedhu kanarratti ni cuqaastu. Erga cuqaastanii amma bakka jalqabaa kanarratti guutuu jechuudha. Yeroo tokkaaf erga click irratti gootanii amma bakka afaan Ingiliffaatiin jira irra xiqqoo gaseetanii afaan Ingiliffaa barbaaddu. Afaan Oromoo barbaaddu jechuudha. Dhiifama fakkeenyaaf bakka kanarratti afaan Oromoo argattu. Afaan Oromoo yeroo argattanitti irratti click gootu ergasii ol deebitanii save goona jechuudha. Save iddoo kanarratti cuqaasna. Erga afaan Oromoo irratti bakka kanarratti save gara afaan Oromootti goone ni baana jechuudha. Bakka kana guutumaan guutuutti yeroo baatan kallattiidhaan maxxansi afaan birootiin maxxanfame garjallaa isaa irratti immoo keeyyata lammaffaa irratti maxxansi sun kallattiidhaan gara afaan Oromootti isiniif jijjiiramuu danda'a. Akka irraa fayyadamtan abdii qabna jechuudha. Maarree hordoftoota keenya barnoota keenya kan har'aaf qabannee isinii dhiyaanne akkamitti akka barreeffama yookiin maxxansa tokko kan Facebook irratti afaan biraatiin maxxanfame
gara afaan oromootti akkamitti hiikuu dandeessan akkasuma koomentii viidiyoo garaagaraa jalatti liivii namoota liivii waraaba miidiyaalee garaagaraa jalatti koomentiiwwan afaan isin hin beekne maxxanfaman automaatikaalii ofii isaatii gara afaan oromootti isiniif jijjiiru jechuudha. akka irraa fayyadamtan abdii qabna. Barnoota keenya birootiin hamma walitti deebinutti nagaan nuuf tura.